Godina Shawaa Lixaanaa dandii magaalaa Ginchiitti shamarreen Seenaa Raggaasaa jedhamtu hojjeeffamu maatii fi qondaalli mootummaa BBC'tti himaniiru. Ajjichaan kun dheengada jechuunis sanbata xiqqaa galgala raawwate. Haa ta'u malee abbaa ajjicha raawwate irratti yaadonni garaa garaa ka'aa jiru. Obboleessi shamarree mana puulii xabachiisti jedhamte kanaa BBC'n dubbise obbo Leenyisaa Raggaasaa ajjichaan eenyuun akka raawwate hin beekamu jechuun himan. Ajjeessan ishii kan raawwatame gaafa sanbata xiqqaa galgala gara sa'aatii tokkootti obboleettii ishee sadi ta'anii gara manaa galanii magaalaa Kinchii jiraatu manuma keessa jiraatan balbala mana keessa jiraatan irratti namni lama namni uffata gurraacha uffate duubaan dhufeetu rasaasa lamaan ishee ta'ee jechuudha. Olonkomii immoo maatiitu jira. Haadhis abbaan olonkomii jiru isaan biraa deemtee gara mana Amma waa'ee sababii isaa wanti beektan jiraa jechuun wanti shakkitan jiraa maali wanti beektan hanga ammaatti waa'ee namoota lamaan kunneeni? Wanti tokkollee jiru nuti wanni shakkine Ajjechaa dubartii kanaa miidiyaa hawaasummaa gubbaa kan barreessan kanneen hidhattootatti dhiyeenya qaban dabalate poolisiin ajjeessu dubbatu. Gama kaaniin immoo kanneen qaamni ajjeessa hin beekamu jedhanis jiru. Dhimma kana kan gaafanne itti gaafatamaan kominikeeshinii aanaa dandii obbo Biyyasaa Hirkoo wanti mootummaatu ajjeessa jedhu olola sobaatii jedhu. Mucayyoon kun siyaasa keessa qooda qabaachuun ishees hin beekamu jechuun dubbatu. Waaqayyo dhugaa keessan bakkeetti baasu. Mirga saba keenyaatiif sabi keenya mirgan qabu amma waan tokko fakkeessuu nurra hin jiru. Otuu sabi keenya mirga qabaatee Amaanu'eel Wandimmuu mucaan alattuun mucaan taphateen quufni addabaabaa ittiin ajjeefamu ture. Otuu sabi keenya mirga qabaatee dhalattuun isaa yommuu rasaasan ajjeefamu namni daangaa kutee dhufee rasaasan immoo ajjeesuu bira dhaabateen ilaalu ture. Oromoon nama ajjeefamu orma iyyuu yoo ta'e irratti du'aa ture. Amma garuu bara akka isaa wal'aalame keessa jirra waan ta'eefi akka sabaattis akka amantiittis wanta haqa ta'e bira wanta dhugaa ta'e bira dhaabataa jirtu gati ta'eef Waaqayyo sin bira dhaabata. Inni humna siniitaa waan ta'eef aamileen keessan hin bu'in yeroo gabaabduudhaaf ta'uu danda'a kun. Aangoon isin hirkan jiru ta'a. Isa aangoon bara baraan harka jiraatutu garuu nu wajjin jira. Isa aangoo qabu isa aangoo kana dabarsee. Nuu kenne wal bulchaa wal geggeessaa wal guddisaa saba warra kaan haammadhaa Oromoon haammattuudhaa hin haammata jedhameetu miti isa kana nu barsiisetu nu wajjin jira. Kanaaf yoomiyyuu dhugaadhaaf adhaabbannu dhugaadhaaf afalmannu akka waldaatti akka masgiidaatti amantooti warri geggeessitoonni amantii otuu wal hin qoodin naannoodhaan otuu wal hin qoodin kan miidhamaa jiru saba naannoo kamiiti sagalee ta'uuf hin urraata kamiseedha yoo ta'e Harargeedha yoo ta'e Baaleedha yoo ta'e. Wallagga yoo ta'e Gujiidha yoo ta'e Oromoo addaa miti Oromoon tokkuma amantii baay'ee hordofuu dandeenya Oromoon tokkuma dhiigni Baaleetti dhangala'u dhiiga Oromooti dhiigni Gujiitti dhangala'u dhiiga Oromooti dhiigni Booranatti dhangala'u dhiiga Oromooti dhiigni Oromoo dhangala'ee callisuu dhibnaan Oromoon dhiigni namaa hin dhangala'inii jedha. Kanaaf uummata keenyaaf sagalee ta'uun itti fufa haga waan barbaannu argannutti haga Oromiyaan bilisa taatutti haga hayyoonni keenya hidhaa ba'utti qabsoon keenya ni eegalamte malee hin xumuramne. Tokkummaan barbaachisa namni tokkoome galmanii gahaa namni tokkoome ni bilisoom haga ammaa nuu of miidhaa jira bilisummaan harka keenya jira gabrummaan harka keenya jira harka naftanyaatis hin jirutu harka abiyyis hin jirtu harka xiyyaafi harka keessa hin jirtu harka oromoo jira nu oromoon peejii takka deebi'uu qabna mooraa qabsootti deebi'uu qabna fuulli keenyaafi kallattiin keenyaafi kaayyoon keenya bakka takkatti osoo deebine guyyaa takka aduun baate nuun dhiitu ta dhiite nutti hin bariitu bilisummaan harkanna jecha so rakkoon tun teenyaa haa fudhannu nuti akka ilmaan oromootti. Bilisummaan harka keenya jirti gabrummaan harka keenya jirti nuti hundinuu mooraa qabsootti deebi'uu qabna walii gallaami warra mooraa qabsootti deebi'u rabbi nu haa godhu walfaana qabsootti hin jirru beeka jallaa keenyaan nu fixaa jira amata hudhan akkamii jaa ama shantam nu bulchuu qabaa jaa tokko ganama kana kale mooyyama kana jaa tuutini jirtiini irraanfatee maal maqaa isaan wadhe hangaasaa dha mootiin hin jiru ni dagate fakkaatu dagadagadage sirrii keenyaa miti naagale gowwaa keenyaa miti. Eenyaa miti Hangaasaan? Gowwaa kana hedduutu jira. Gowwaan guddaan abbaan isaanii ammoo ni beeytan eenyu? Gowwaan guddaan isa jechuu gaafa abbaan gowwaa hedduutu jala jira jechuu garaa isaa qofaaf yaadu
sababa bareeda kanaaf haniyaan oromiyaa sanii faniyaan ummata ballaa sanii faniyaan hedduutu jira abo ummata kanaas rabbi nurraa haa kaasu aamiin boolamiin rabbi nurraa haa kaasu rabbuma isinii uma sodaadha mootummaan keenyaas aangaa'onni keenyaas diplomaasiin diplomaatonni keenyaas ameerikaa wajji yaa hin barbaachisne keessa seenuun hin barbaachisu biyya ameerikaan deemtee nagayaan jaalalaan irraa baatan jirtu somaaletti daaraa wal godhanii daaraa gootee baate siiriyaa dheeyxee daaraa gootee daaraa godhanii ba'an biyyoota biraa akkasumas daaraa gooti isin tananni beekamti eeggannoo godhuun barbaachisaadha situeeshina diplomaasii jijjiiruun barbaachisaadha hanga dheerachuu qabnu bira dheerachuu qabnu hangaa dubbachuu qabnu ol ameerikaa wajjiin wal dubbachuu qabnu. Hangaasaan mootummaa Abiy Ahmed akkanatti gorsaa dhageeffannuuti doktor Hangaa. Diplomaasiin diplomaatonni keenyaas ameerikaa wajjiin yaa hin barbaachisne keessa seenuun hin barbaachisu. Akkas. Rabbuma isinii uma sodaadha mootummaan keenyaas aangaa'onni keenyaas. Akkana. Yeroo gari. Hangaasaan dhugaa galcha. Hangaasaan tana kanarra dhugaa dubbata. Ameerikaan deemtee nagayaan jaalalaan irraa baatan jirtu somaaleetti. Rabbuma isinii uma sodaadha. Rabbi isa uma sodaadha. Aangaa'onni keenyaas diplomaasiin diplomaatonni keenyaas Ameerikaa wajjin yaa hin barbaachisne keessa seenuun hin barbaachisu. Dhugaa. Rabbuma isinii uma. Rabbi isin uume sodaadha hangaasa dhagaya rabbi isin uume sodaadha warra ameerikaan wal dhabuu irra qamadii tortormalee maalti nurraaf ameerikaan yoo wal dhabnu warra jettanii warra ameerikaan yemandarre goromsa jettanii warra ameerikaa waliin dubbii oowwisuun barbaadan malee tarkaanfii hama irra fudhanne jettan kunoo hangaasan isin gorsee jira ameerikaa waliin wal dhabee kan mirkaa'e hin jiru ameerikaan biyyi feete hunda seentee diigde sooriyaa seentee diigde somaaliyaa seentee diigde liibiyaa seentee diigde kan ameerikaan dhiisin deemu rabbumaaf jedha jedhe hangaasan isin gorsee jira gorsa hangaasaa dhagaya gorsa hangaasaa dhagaya anamma jechuun gorsa alemaariyaam caale gorsa hangaasaa kana abiyyi dhagaye barbaada hangaasan dhugaan dubbatu. Waaqa dhugaattu hangaasaa keessan dubbate. Hangaasaan dhartichi hangaasaan kijiba garuu waaqii yeroo garii nam keessan hin dubbata. Dhartichallee keessan hin dubbata. In the book of maalidha numbers kitaaba qulqulluu keessatti boqonnaa tokkottu jira lakkoofsota ka jedhamu. Boqonna lakkoofsota keessatti jechuun mootii tokkottu jira. Mootiin kunin akka malee waaqattuu dabee. Waaqaan morkatee gorsi waaqaa dhagahu didee mootii Bala'aam jedhamu tokkotu ture mootii Israa'eloota ture gaafa tokko himala gara uummata Moo'aabittuu jalqabe himala waaqiin barbaanne jedha kitaabii qulqulluun jechuun himala sun jechuun harree isaa fe'atee ka'ee deemee jiran ganam tokko odoo hin deemin jedhanii gorsamuu dhiifama gaafadhedhu jedhanii odoo harreen deemuu jiru harreen tumaa harreen garafaa harree tumaa harreen deemuu deddeedhan. Harreen maal jennaan malaayikaa seefii qabate dur dhaabbatu argitee jedhan karaa kan hin darbini karaan xiixxu gaaraatiin asiin mukattu jira achiin mukattu jira asiin jechuun gaara harreen jechuun asitti riiqatti hin deemtu namichi kunin harre tumaa jedhan mootiin kunin harree ammoo waaqii jechuun seefii garsiiseedhan malaayikaa seefii qabate dhaabbatu karaa gubbaa dhaabbatte mee asiin darbe ka jedhu argite harreen dhaayin dhaa harree taniin tuma harreen deemuu seefii agarti. Malaayikaa gartiree akkam biraan dabarte harreen achiin dubbattu dubbatte irree mootii Balaamittu dubbatte kanamii hundi sodaatabbaa irree sana na hin tumin atarrama akkas na tumta anarree keeti miti beekan harree biraati jettee jedhan anarree keeti miti jechuun waaqii harree dubbisee jedha baayibilii keessattu harreen sun dubbatte mootiin Balaamilleen harree tumurraa dabatee waaqilleen badii turellee agarsiisee. Malaayikaa seefiidhaanis dur dhaabbatu garsiisaa achiin dubatti mootiin Bala'aam sun dhiifama gaafatee araaramee badii irra waaqii dandamate maalii jedhee kitaabii qulqulluun haasawu jechuun baayibiliin Old Testament kakuun dullachuu yookaan kakuun moofii. Abiy Ahmed jechuun nama kiristaana baayibiliitti amanani waayee baayibilii haasawamee waayee harree Bala'aam kan irraa baratuuti. Hangaasaan harreen fayyadamuu harreen kun deemuu diddee jirti. Harreen hangaasa jedhamtu dubbattee jirti. Ameerikaa wajjin rabbii fedha saafata hin godhina. Ameerikaa wajjin rabbii fedha
America timbuti fatina America wajini wani akasu kungaru numbasu diplomato ni kenna gorsito ni abiji hoganto ni kenna America walina kasta woni numbasu le dubata jira abi ahmedi jachu me siyaib suti angasan jachu safe fi malaika America duru dabatu kana harren kun wanargina fakata atilden America sitafalle chu jero hasitanya nabiji san iradebi akuma jachu ni harre bal amsen hangasan dubata jannuti dubbi hangasa kana asuman furadde jara hangasa kana waitsu kesan dubbate I think dubbat